Dr. Abiy muummichi ministeeraa Abbaasaa awwaaluudhaaf Jimma dhaquunsaa beekamaadha. Haalli Abbaasaatti awwaale immoo dinqisiisaadha. Hedduu kan dinqisiise. Hinayne akkas dhugaa dubbachuudhaaf hinayne. Akkuma irra guddaan keessan quba qabdanitti awwaalcha sanatti deemuudhaaf namoonni hedduun xayyaaraan murotanii kaanis makiinaadhaan kaanis waan adda addaatiin gamas imalaa turan. Warra xayyaaraa immoo xayyaara guddaa jijjiiruudhaan akka imalli deemu dhoorkee jira jechuudha. Akka xayyaarri tokko ka'ee karaan Jimmaan deemne dhoorkee jechuudha. Hojjetaa mootummaa hundaan hujii teessan hojjedhaa akka nama taaziyaa abbaa kiyyaa naa hojii awwaalettiin isin fudhadhaa akka nama taaziyaa na dhufettiin isin fudhadhaa jeen. Khobaasaatti gadhiisee kutee jechuudha. Abbaasaa gizee awwaale warra silaa biyya ollaarraa Jimma lafoota Jimma magaalaa adda addaarraa bakka shaashee sanitti achi deemaa jiran hundaa'u hin dhufinaa jaheetu poolisaa fi wataaddaraan kararratti dhoorkaa turanii jechuudha. Deebisaa turan nama akka namni hin laffaaniif akka namni hin dadhabneef akkuma abbaa ilma hiyyeessaa tokkotti akkuma abbaa nama firan qabnee tokkotti akkuma abbaa nama hundaatti awwaalchi isaalleen awwaalcha nama kaanii walqixa akka ta'u barbaade jechuudha. Ergaan inni dabarsuu barbaade tana keessatti lagzariiniin an muumicha ministeeraa ta'uudhaan awwaalchi abbaa kiyyaa kan nama biraarraa adda ta'uu qabate jettu hin fudhanne jechuudha. Dr. Abiy an osoo ta'e hin godhu dhuguma dubbachuuf ana osoo ta'e hin godhu yoon kijiba malee hin godhu dachiin girgireessa ana osoo ta'e silaa kabiraa ta'e maas madfi dhawa heddumminni sangaadhaa gaalaa wanni qalamaa dunkaanni dhaabamaa wanni godhamaa hundi hisaabarraa bahatii turte jechuudha. Osoo kabiraa taate dhugaa dubbachuudhaaf ammoo inni dhoorkee ummata dalagaa irratti ummata silaa paarlaamaa keessa wajji ka'u deemu ka'e ministeerota wajji deemu ka'e hundaa'u dhoorkee bolammaa faadhaas dhoorkee maayii irratti bolammaan faan didanii jala dhaqan jechuudha. Isa duuba wajjin osoo hin deemin duubarraa itti dhaqan jechuudha. Bakka taaziyaa ol seenee mana abbaasaa xiqqoo taa'ee yoon as ture namni ol yaa'a tajattuuf ka'ee ba'ee kutee jechuudha. Abbaasaa awwaallatee an osoo ta'e hin godhu kas yoon kijibe malee hin godhu an dhuguma sanitti an hin godhu silaa kabiraa ta'aniis dhugumatti hin godhan. Agarree warra amma dura bulchaa turees guyyaa meeqa baandiraa gad xiqqeessanii madfii dhawanii taa'anii taaziyaa dunkaana ciraa jiboota qalaa namni biyya adda addaarraa biyya mootummaa garagaraarraa ollaarraa haadhaarraa du'e abbaarraa du'e jechaa girrisaa fi xalayaa dubbifamtuu fi televizhiinaa fi jinnijjaankaan xiixxituun hundinuu harkaa turreemi. Suurumaa televizhiinummaan Itoophiyaatu bakka san dhaqee akka taaziyaa abbaasaa awwaalcha abbaasaa waraabne godhu. Wannummaa girrigirriin takkallee akkan jiran akkuma abbaa ummata biraatti akkuma abbaa ilmoo aangoo hin qabnetti akkuma abbaa ilmoo taayitaa hin qabnetti abbaan isaa akka awwaalamu godhuun beekumsarraayi qaroomarraayi hayyoominarraayi. I'm proud of him. Hedduun dinqisiifadhe jechuudha. Hedduun dinqisiifadhe. Achirraa deebi'ee abbaasaa osoonii fi du'a abbaasaa sabbaree mana galee namni manatti itti osoo hin xiixin ministeeronni manatti osoo hin xiixin walgahii adawaayiidhaa irra taa'ee gaggeessuun marii san oofsisuun ifiifuu dandeettii biraatiin maastu sabbaree jechuudha. So Dr. Abiy seenaa akkuma dalagaa jirutti itti fufee jira jechuudha. Oromoon jabeeffadhaa hayyuu keessan osoo har'a jaraa taate
Akkana qofaaf jarri hangi inni isa faarfatu dachii samii walis sossoos osoo hajaraa taate. Osoo hajaraa taate jarri dachii samiidha garagalcha jechuudha. Isa dinqisiifachuudhaan. Keenyaga kam goona jabeeffadha. Dhugumaan biyya tana jijjiiruudhaaf deemaa jechuun namichi kun muratee jira jechuudha. Dhugumaan biyya tana dimokiraasii fi federaalizimii haqaasan fiduudhaaf carraaqaa jira jechuudha. Dhugumaan biyya tana maqaa ilmaan Oromoo kana maqaa dhugaadhaa ka Oromoon gizee bulchite hakkanaa jaamee hegaretti illee akka dubbatamu taasisuu irratti deemaa jira jechuudha. Dhugumaan hojjechaa jira jechuudha namichi kun. Jabeeffadhaa isiniin jenna jechuudha. Abbaa Dr. Abiy Rabbi warra jannataa godhu. Namoonni hedduun abbaan Dr. Abiy fi Abiy waliin argarre waliin beekan Abiy abbaasaan dubbisu Abiy fi abbaansaa wal quban qaban Abiy abbaasaarraa waan akka quban qabu jaanii warri olola oofu adda addaa hedduudhaatu jira. Du'a isaa tana dura garuu Dr. Abiy bira dhaqee jira abbaan gaafa Finfinnee dhaqe wallaansaaf Abiy irraa dubbatee jira tana. Maaliif amma dura dubbatee jira jechuudha. አባቴ መጥተው ነበርና ከእናንተ ጋር ስብሰባ እንዳለ ነገርኳቸውና መረቅልኛል። የመጡት እግራቸው ማታ አባቴ መጥተው ነበርና ከእናንተ ጋር ስብሰባ እንዳለ ነገርኳቸውና መረቅልኝ warri olola biyya abbaan jaalatu isin fakkaatti dogoggortanii jirtanii jechuudha. Abbaan kiyya na bira dhufee ture jechuudha. Amma miti barka je abbaan du'ee miti kaje osoo abbaan lubbuun jiruuti himee jira jechuudha. Viidiyoon ni jirti jechuudha. Abbaan kiyya na bira dhufee wallaansaaf rakkachaa ture miila isaa tirratti sarkuleeshinii isaa deemuu diduudhaan saniifuu ogeeyyoota fayyaa kana naa eebbisinaan jeeti abbaan kiyya na himee. Isaanii wajjiniin ganama walgahii qabajeetiin galgalatti himee wajji haasoyinee turre naa eebbisii isaan kun rabbii gaditti warra nama fayyisaa jiru nama wallaanaa jiru anillee hafuura naa kannan jeeti dubbatee jee jechuudha. Laal kunoo viidiyoo abbaasaa inni dubbate ragaadhaan jechuudha. ማታ አባቴ መጥተው ነበርና ከእናንተ ጋር ስብሰባ እንዳለ ነገርኳቸውና መረቅልኛል። የመጡት እግራቸው ታሞ ጅማ ጣታቸውን ቆረጧትና ወደዚህ ብለድ ሰርኩሌሽን መድረስ ስላልቻለ እግራቸው አበጠ። መሄድ አልቻሉ። በጣም ያማቸው ነበር። ከትናንትና ወዲያ ሕክምና አገኙ። እዚህ መድኃኒት ተሰጣቸው እና ቀኑ ሙሉ ፎይ ብሎ ስለዋሉ ከእግዚአብሔር በታች እኮ እነዚህ ሙያተኞች ፈዋሽ ኡማኔ ሁን Rabbi gaditti warra nama wallaanu warra nama fayyisu kanaafuu isaan kana naa galatoonfadhu naan jee ololli abbaarra deemu san ka kijibaa ta'uudha nama agarsiisaa jechuudha. Abbaan isaa isa bira dhufeeti wallaansa barbaachisu harkatee abbaa isaatii wajjin gattaa'ee haasawee mari'atee irra haasa'ee jira jechuudha. Suuraan adda addaa bahaa jirti jechuudha. Inni abbaa isaatii wajjin wal quba qabaachuun abbaa isaatii wajjin wal qunnamtii qabaachuun saniifuu olola ilmi abbaa maqaan dubbannee jechuudhaaf olola irratti ofuun tasuma tan barbaachisnee fi tanaman deemsisnee san akkasitti hubatamuu qaba. Wanni guddaan jiru immoo Jonkura Sagalii wanni guddaan jiru Dr. Abiy nama addaati. Dhugumaan nama addaati. Nama abbaasaa qixa abbaa hiyyeessaatti awwaalchisaa akka raawwatamu godhu jechuun waan addaati. Ana osoo ta'e hin godhuu yoon kijibe malee. Hin godhuu ana osoo ta'e. Ifirra dhaabbadhee gullaan ana yoon ta'e hin godhu. Hanga dachii samiin girgirooytuutti malee. Wayiin irraa baradhee jechuun tan warraawu. Akkitti dhugumaan biyya yoo jaalatanii fi saba tajaajilu yoo jaalatan qixa uummata hiyyeessaatti if gabbuusanii osoon arraa aangoo tana qabaachuu baadhee taayitaa tana qabaachuu baadhee jedhanii makiinaa mootummaa takka kaatee karaa Jimmaa akkan deemne dhoorkanii xayyaarri tokko uummata fuudhee akka karaa Jimmaan dhayne dhoorkanii ministeerri tokko na jalan deeminaa jedhanii dhoorkanii ifumaa fi jaartii isaa qabatee dhaqee abbaasaa awwaallatee
warra achi dirqiidhaan dhufe maa dhuftan jee ka'ee deemu jechuun dandeettiidha beekumsa. Ija hiyyeessi itti awwaalamuun abbaan kiyya awwaalamuu qaba. Qeexaqa hiyyeessi itti awwaalamuun abbaan kiyya awwaalamuu qaba. Legzariin addaa abbaa kiyyaaf awwaalcha abbaa kiyyaatiif hireen an harkadhe tanaan. Hiree Oromoon na kannite tanaan. Carraa Oromoon biyya bulchuu natti kannite tanaan godhee maqaa Oromoon balleessu maqaa uummata qeerroo wareegamtee san hin balleessu maqaa sabaan balleessu maqaatti godhuun qabadu abbaa kiyyaa kana kan jedhuun akkas godhuunsaa hayyoomina isaan nama agarsiisa. Nama dhugaadhaan maqaa uummata Oromoo kan ol kaasuu barbaadu. Nama dhugaadhaan maqaa Oromoo kana kabajaa karkatu taasisuu barbaadu ta'uusaa dhugumaan keessan naa galaa jechuudha. Jabeeffachuun teenya jechuudha. Cinaa dhaabbachuun teenya. Waan irra bobbaa irraa dhorkuun teenya jechuudha. Achirraa deebi'ee dura taa'ee walgahii adda waayiidhaa qad godhee gaggeessuun achi booda masraa beeta isaatti ofiisa isaatti galee namoota adda addaa dubbisee gaggeessu jiraachuu jechuun osoo abbaan kiyya kutee hin deebi'uu beeku jabinarraa beekumsarraa hayyoominarraa sabrii qabaachuu danda'urraa kanarraa barnoota namuutu fudhachuu qabna. Abbaa Dr. Abiy Haji Ahmad Ali rabbiin jannatul firdoosin si haa badhaasuu siin jenna. Dr. Abiyyis rabbiin si haa jajjabeessu maatii teessan hundaa'u rabbiin isin haa jajjabeessu jenna jechuudha.